Baay'ee kan jaallatamtan guutummaa addunyaatti karaa intarneetii, karaa sooshaal miidiyaa, televezyiinii mo'aa, evangelikal televezyiin akkasumas immoo karaa zuum as magaalaa Atlaantaarraa kan hordofaa jirtan hunduma keessan nagaan Waaqayyoo isinii wajjiniin haa ta'u, hunduma keessaniin nagaa gaafachuun barbaada. Ayyaanni Waaqayyoo, araarri Waaqayyoo, eebbi Waaqayyoo bakka jirtanitti hunduma keessanii wajjiniin haa ta'u. Guyyaa har'aa Juulaay 12 bara 2020 guyyaa itti fuuldura Waaqayyootti dhiyaannee dubbii Waaqayyoo dhageenyu kana carraa Waaqayyoo nuuf kennu isaatti Waaqayyoon guddaa galateeffannaa. Waaqayyo isa humna qabu, isa dandeettii qabu, isa waan hundumaa irratti aangoo qabu fuulduratti dubbii isaa dhaga'uudhaaf carraa argachuu keenyatti Waaqayyoon hin galateeffanna. Yeroo kana maaddii cimaa nyaachuudhaa, mannaa iddoo ciccimaa jiraachuudhaa, mannaa fuuldura Waaqayyootti dhiyaatanii dubbii Waaqayyoo argachuudhaaf, dhaga'uudhaaf carraa argachuun ulfina guddaadha. Isarra caalaas immoo dubbii Waaqayyoo dhageessisuudhaaf carraa argachuun ulfina guddaadha. Kanaaf bakka jirtanitti hunduma keessan nagaa gaafachuun barbaada. Har'aa macaafa seera keessa deebii boqonnaa 33 lakkoofsa 23 irratti jireenya moo'ichaa seenaa Niftaalem irra dhaabadhee waan tokko tokko akka nuyi hubannu barbaada. Dubbicha ergan dubbisee booddee Gooftaa Hafuurri Qulqulluun akka inni nu barsiisu walii wajjiniin hin kadhanna. Waa'ee Niftaalemis, yaa Niftaalem ati ayyaana quufteettaa, eebba Waaqayyoos guutummaatti, ciisa bishaan galaanaatii jalqabee hamma biyya gara mirgaatti dhaali jedha. Hin kadhanna Waaqayyoon. Maqaa Waaqayyo Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon ganama kanaa sanbata guddaa guutummaa addunyaarraa warra dubbii kee dhaggeeffatan, kallattii sirraa barbaadan, hogganaaf geggeessaa kee jala jiraatan, dubbii keetiin jajjabaachuu, haara'uudhaaf fayyuu warra barbaadan, garaa isaanii madaa'e, hafuura isaanii cabe, sammuu isaanii yaadda'e sitti qabatanii, yaa Waaqayyoo ati fala qabdaa, ati qoricha qabdaa, ati karaa qabdaa, ati karoora qabdaa jedhanii warra si abdatan, warra si amanatan, ganama kanaa dubbii kee akka nutti ergitu, garaa keenyas akka jajjabeessitu, hafuura keenyas akka fayyistu ani sin kadhadha. Sagaleen kun balbala nama hundumaa akka rurrukutu, garaa nama hundumaa akka cabsu, hafuura nama hundumaa keessatti akka dhangala'u maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin sin kadhadha. Ana garbicha kee sammuu kootiin yaadi, afaan kootiin dubbadhu, ani gadi gadin jedhaati immoo ol jedhii mul'adhu. Saba keetti dubbadhu, sabni kees garaa qophaadhaan akka si eeggatu immoo ati gargaari. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Guyyaa har'aa Waaqayyoo maaliif jireenyaaf seenaa Niftaalem irraa nutti dubbachuu barbaade laata? Maa inni Waaqayyo ergaa inni Niftaalem irraa nuuf qabu? Ayyaanaan dhaalu, ayyaanaan dhaalu, ayyaana Waaqayyootiin dhaalu. The power, the victorious power of God's grace. Ayyaanni Waaqayyoo humna moo'ichaati. Jireenya Niftaalem irratti garbichi Waaqayyoo Museen kan inni dubbate. Niftaalem ayyaanaaf eebba Waaqayyoo jireenya isaarraa qabaachuu isaa dubbata. Eebba Waaqayyoof, ayyaana Waaqayyoo waan quufeef, jireenya isaarra waan jiruuf hin dhaala malee hin dhaalamu, hin moo'a malee hin moo'amu, hin bal'ata malee hin dhiphatu, hin injifata malee hin injifatamu. Maaliif ayyaana Waaqayyoof eebba Waaqayyootu irra jira. Namni Waaqayyoo Salomoon fardi lolaaf hin qophaa'aa, moo'ichi garuu kan Waaqayyooti jedha. Baay'ina fardeen yookiin immoo baay'ina loltuutii fi humna isaatiin moo'achuu kan danda'u hin jiru. Hiriiruun kan namaati, injifachuun garuu kan Waaqayyooti. Guyyaa har'aa keessatti sirnaaf naamusa injifannoo, seeraaf akeekaaf kallattii injifannoo Waaqayyo kan inni nu barsiisu ganama kana irratti dubbachuu barbaada. Ayyaana Waaqayyoof eebba Waaqayyoo quufteetta.
sababii ayyaana waaqayyoof eebbi waaqayyoo sirra jiruu fi hin dhaalta. Eessaa kaastee dhaaltaa? Ciisaa bishaan galaanaatii jalqabdee hamma biyya gara mirgaatti dhaali ittiin jedhe. Dhaali. Dhaali inni jedhu kuni dubbii waaqayyooti. Dubbii waaqayyoo sun immoo har'aa anaaf siif dubbatame. Anaaf sirra jira. Dubbii waaqayyoo kana dubbifachuu bira darbine, qorachuu bira darbine, baruuf barsiisuu bira darbine, dubbii waaqayyoo kana amanatanii ittiin deddeebi'uu jalqabuutu nurra jira. Dubbii waaqayyoo kallattii abdii kutannaa yookiin immoo kallattii kufaatii yookiin immoo kallattii dadhabbii otoo hin taane kallattii abdii, kallattii moo'ichaa, kallattii jireenyaa, kallattii injifannooti kan inni nutti agarsiisu. Kanaaf dubbii waaqayyoo irra dhaabbannee jajjabaachuu, amanachuu, tarkaanfachuuf adeemuun barbaachisaadha. Wangeelli Yesuus Kiristoos isa kana kan inni nutti himu. Egaa seera keessa deebii boqonnaa 23 lakkoofsa 33 irratti ayyaanaan moo'achuu, dibataan moo'achuu, eebbaan moo'achuu isa jedhu pirinsipilii dhaadannoo labsii Museen jireenya Niftaalem irratti baasee guutummaa jireenya Niftaalem keessatti in the context of his total life ilaalla. Guutummaa jireenya isaa keessatti ilaalla. Pirinsipilii moo'atanii dhaalu jireenya Niftaalem keessaa utubaalee gurguddaa waan waaqayyo nutti dubbatu ilaalla. Isa kana gaa qalbiidhaan akkasiin na hordoftanan barbaada. Gara daqiiqaa 25 hamma 30tti yeroo wal bira turru kana keessatti ergaa jajjabaa dhaamsaa fi galaa jireenyaa akkasiin argattanan amana. Egaa Niftaalem ijoollee Yaaqoob qabu 12 keessaa tokko. Waaqayyo kakuu Abrahaam, Yisaaq, Yaaqoobiif galeera. Yaaqoob keessaa immoo ijoollee isaa 12 dhaaf galeera. Jalqaba Yaaqoob kan inni godhate Roobeli, achi Simooni, achi Lewwiidha, achi Yihudaadha, achi Gaadi, achi Niftaalem. Niftaalem mucaasaa isa ja'affaadha. Ja'affaa irratti kan dhalatedha. Ja'affaa irratti akkaataa inni itti dhalate dhaloota isaa yoo ilaalle hiikaan jireenya dhaloota isaatii ergaa isa jalqabaa ani qabudha. Innis immoo seera uumamaa boqonnaa 30 lakkoofsa 8 irratti akkasitti lafa nuuf kaa'a. Bilhaa xomboreen yookiin immoo hojjettuun yookiin immoo garbittiin Raahel ammas ulfooftee Yaaqoobiif lammaffaa ilma deesse. Raahel kanarratti ani jabeessee obboleettii koo wajjin wal'aansoo qabee ishees harka nan caalee yookiin immoo nan moo'adhee jette. Niftaalem jechuun wal'aansoo guddaa, xiiqii guddaa qabatanii moo'uu jechuudha. Niftaalem jechuun xiiqii guddaa qabatanii moo'uu. Kanaaf maqaasaa Niftaalem jette. Wal'aansoorraa, xiiqiirraa, qabsoorraa, cichurraa kan ka'e Waaqayyo moo'icha naaf kennette. Jireenya keenya keessatti ayyaanni Waaqayyoo maaliif nu barbaachisa? Qabsoodhaaf wal'aansoo keessatti nu barbaachisa. Qabsoof wal'aansoo keessatti ayyaanni Waaqayyoo waan sadii hojjeta. Isa kana naa hubadhaa. Tokkoffaan ayyaanni Waaqayyoo mul'ata moo'ichaa nuuf kenna. The vision of victory isa jedhu. Mul'ata moo'ichaa. Mul'ata duukkanaa miti. Mul'ata yaaddoo miti. Mul'ata cabuu miti. Mul'ata rakkinaa miti. Har'aa nama keenya yoo gaafattan seenaa isa kaleessaa bal'isee isinitti hima. Cabaaf yaaddoo rakkina har'a keessa jirrus baay'ee miidhessee isinitti hima. Walaloodhaanis, faaruudhaanis, yadaloodhaanis bal'isee isinitti hima. Kan nu barbaachisu garuu isa otoo hin taane mul'ata moo'ichaati. The vision of victory. Ayyaanni Waaqayyoo wal'aansoo keessatti kan inni si gargaaru fuuldura kee ifa jiru sitti agarsiisa. Fuuldura kee du'aa ka'uu jiru sitti agarsiisa. Fuuldura kee abdii jiru sitti agarsiisa. Ayyaanni Waaqayyoo isa kana hojjeta inni jalqaba. Inni lammaffaan immoo humna wal'aansoo sii ta'a.
Humna wal'aansoo inni jennu wal'aansoo keessatti jireenyi wal'aansoodha. Jireenyi chaalenjiidha. Mormiidha. Qorumsa. Kana keessatti humna fooniitiin hin dandeessu. IQ, intelligent quotient isa jennuun hin dandeessu. Emotional quotient isa jettuun hin dandeessu. IQ qabaadhu, EQ qabaadhu, waan jaallatti brilliant yoo taate. Wal'aansoo afuuraa gargaarsa ayyaana waaqayyootiin malee hin danda'amu. Inni sadaffaan abdii kutannaarraa nama eega ayyaanni waaqayyoo. Abdii kutannaa. Abdii kutannaan kuni namoonni abdii kutannaa jireenya isaanii keessatti si'a baay'ee akka exititti waa'ee ba'u. Adeemanii wal'aansanii qabanii rakkatanii yaadda'anii sana booddee dhumarratti abdii kutachuudhaanii harka laatu. Abdii kutachuudhaanii karaa isa waaqayyo isaan jalqabsiise irraa kutanii ba'u. Waa'ee mana isaanii abdii kutatu. Waa'ee maatii abdii kutatu. Waa'ee waldaa abdii kutatu. Waa'ee tajaajilaa abdii kutatu. Waa'ee ijoollee abdii kutatu. Maaliif abdii kutatu? Haala laalanii abdii kutatu. Humna diina isaanii ilaalanii abdii kutatu. Jabina rakkina isaanii ilaalanii abdii kutatu. Dubbiin waaqayyoo garuu ayyaanni waaqayyoo akka nuyi abdii hin kutanneef nu gargaara. Akka nuyi abdii hin kutanneef nu gargaara. Utuu abdiin kutatin yeroo adeeman waaqayyo dhumarratti jireenya namaa hin eebbisa. Torban kana mana keenya keessatti ayyaana guddaa ayyaaneffanne. Ayyaanni nuyi ayyaaneffannis birthday mucaa keenya labsii waggaa 10ffaasaa ayyaaneffanne. Labsiitu waggaa 10 guute. Kun egaa maal waan addaa tiree birthday mucaa keetii maaliif nutti himtaree jechuu dandeessu. Kanan barbaade waa'ee birthday mucaa kootii isinitti himuudhaaf hin turre. Waggaa 10 har'aa isa ta'e isinitti himuudhaaf utuu hin ta'in isa dura waggaa 7 anaaf haati warraan koo naasiseen waggaa 7 utuu mucaan godhatin utuu abdiin kutatin fuuldura waaqayyootti kadhanna turre. Waggaa 3ffaa irratti dhiisaa waa'ee mucaa dhiisaa yookiin guddifadhaa. Waggaa 5ffaa irratti maalii yoo mucaa guddiftan? Waggaa 6ffaa fa'a irratti maalii namni koo yoo mucaa hin qabu ta'eyyuu jiraachuu numa danda'ama. Afurri jedhu sammuu keenya keessa, mana keenya keessa dhaamsi, gorsi, jajjabeessaan akkasii kan dhufe hin dhibne. Garuu waa'uu waggaa 3s, waggaa 4s, waggaa 6s haa fudhatu. Waaqayyoon fuulduratti ani abdii hin kutadhu akka nuyi jennu kan nu gargaare ayyaana waaqayyooti. Erga wal fuunee booddee waggaa 7ffaa, ji'a 7ffaa, guyyaa 7ffaa irratti waaqayyo Julaay 7 bara 2010 magaalaa Chicaagootti ilma jalqabaa nuuf kenne. Waaqayyo akka nuyi abdiin kutanne barbaada. Hammam haa dheeratu iyyuu malee, hammam haa dhaa'u iyyuu malee, hammam haa ulfaatu iyyuu malee, jireenya maatii keessatti, jireenya wal'aansoo keessanii keessatti, jireenya dinagdee keessatti, jireenya biyyaa keessatti, haala saba keenyaa keessatti, haala waldaaf haala tajaajila keenyaa keessatti, haala kam keessa iyyuu jiraadhaa. Waaqayyo akkati abdiin kutanneef ayyaana isaa sii kenna. Amma gaa maal jetti Raahel gaafa mucaa moggaaftu, mucaa mataa isheetiin qabdu. Kan isheen godhanne Yoosefiif Biniyaam hin dhalanne. Garuu xomboree isheerraa, garbittii isheerraa Yaaqoob biratti galtee mucaa akka isheen isheedhaa godhattu godhatte akkuma isheen mucaa godhatteen fuutee guddifatti. Kan kooti jetteetu guddifatti. Niftaalem akkuma isheedhaa dhalateen fuuteetu mucaan kun maqaansaa Niftaalem jedhama. Ani jabeessee obboleettii koo wajjin wal'aansoo qabe. Ishees harka nan caale jette. Waan tokkoon isinitti hima. Caalaa ta'uudhaaf obsaa ta'uu barbaachisa. Caalaa ta'uudhaaf wal'aansoo qabuu barbaachisa. Keessaa dhiisaniin hin barbaachisu. Gaaf tokko mucaanan godhadha kan jedhu mul'ata qabdi turte. Raahel vision of victory inni jennu isa kana. Gaaf tokko naa darba. Gaaf tokko haalli kun hin jijjiirama. Gaaf tokko seenaan kun hin haaraa. Gaaf tokko boo'ichi nafa. Gaaf tokko du'i hin hafa. Gaaf tokko hiyyumi nafa. Gaaf tokko baqachuun hin hafa. Gaaf tokko hidhamuun hin hafa. Gaaf tokko ajjeefamuun hin hafa. Gaaf tokko salphachuun hin hafa. Hin hafa. Inni kun immoo fuuldura keenya jira. Inni jedhamu maal inni? Vision of victory. Kan kana namaa kennu immoo ayyaana waaqayyooti.
haala kam keessa iyyuu jiraadhaa mana keessan keessatti haala abdii sin kutachiisu jilba sin buusu mogolee sin laaffisu haala kam keessa iyyuu jiraadhaa waan tokkoon isinitti hima mul'anni keessan haaraa haa ta'u. Imbaaqoom raajii abdii kutatee ture macaafa qulqulluu keessatti gooftaa Hafuurri qulqulluun dhufee amantiidhaan namni qajeelaan amantiidhaan jireenyatti hin jiraata of fuuldura ilaalitti jedhe. Baabiloonin hin ilaalin, diinan ilaalin, humna isaan ilaalin, ariitii isaan ilaalin, baay'ina isaan ilaalin, sophistication isaaf jajjabina isaa hin ilaalin, Waaqayyoon ilaali, of fuuldura ilaali. Vision of victory. Maqaa Yesuus Kiristoosiin har'a saba keenya boo'u, saba keenya abdii kutatu, saba keenya yaadda'u, kufu maqaa Yesuus Kiristoosiin ganama kana iji isaarraa golgaan saaqame mul'ata abdii, mul'ata moo'ichaa akka inni qabaatu ani nan kadhadha. Vision of victory. Humna wal'aansoo hafuura abdii kutannaa namarraa cabsa ayyaanni Waaqayyo. Kanaaf Niftaaleem jetteetu wal'aansoo qabee obboleettii koo moo'adheera jette. Niftaaleem irraa kan nuyi arginu isa jalqabaati. Moo'ichaan dhalate, wal'aansoodhaan dhalate, qabsoodhaan dhalate, mannaaggiidhaan dhalate, yaaliidhaan dhalate, carraaqqiidhaan dhalate, miixuudhaan dhalate, xiiqiidhaan dhalate, cichuudhaan dhalate, utuu abdiin kutatin dhaabachuudhaan dhalate. Abidda keessa, bishaan keessa, bokkaa keessa, arrabsamuu keessa, tuffatamuu keessa, dhiibamuu keessa, jibbamuu keessa, yaaddoo keessa, kufaatii keessa, peenii gurguddaa keessa, hirriba dhabuu keessa, tuffatamuu keessa dhaabatee Waaqni koo kan inni naaf akeeke kana miti, kan inni naan jedhe kana miti, kan inni na abdachiise kana miti, kanan hojjedheef kana miti, kanan arge kana miti, mul'anni koo kana miti, bira garuu nan ga'a jedhee itti cichee dhaabateetu biraan ba'ee Niftaaleem dhalate. Ayyaanni Waaqayyoo inni Museen seera keessa deebii 33 irratti dubbatu kana namaa godha. Lammaffaa ayyaanni Waaqayyoo inni seera keessa deebii keessatti dubbatamu jireenya Niftaaleem keessatti isa Yaaqoob eebba ijoollee isaa 12 yeroo inni eebbisu seera uumamaa boqonnaa 49 lakkoofsa 21 irratti waa'ee Niftaaleem akkas jedhe. Niftaaleem akka borofa gadhiifameeti. Inni afaan isaatiin sagalee gaggaarii hin dubbata jedhe. Seera uumamaa boqonnaa 30 lakkoofsa 8 irratti hin dhalate. Seera uumamaa boqonnaa 49 lakkoofsa 21 irratti immoo hin gadhiifame. Bara 2021tti eebbi keenya hundumtuu hin gadhiifama. Maaliif akka hin jedhu beeku? Afaan korra dhufee, sammuu korra dhufee nan gadhiise kunoo. Bara haaraa fuuldura keenya jiru. 2021 haalli keenya, jireenyi keenya, eebbi keenya, hiikaan keenya, furmaanni keenya maqaa ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosiin hin gadhiifama. Niftaaleem akka borofaa gadhiifameeti. Akka borofaa hiikameeti. Erga hiikamee booddee waan gaggaarii hin dubbataedha. Waan gaggaarii, sagalee gaggaarii hin dubbataa jechuun sagalee gaggaariin baay'eedha. Jajuun, faarsuun, kabajuun, jaallachuun, jaalala mul'isuun, galateeffachuun isa nuyi ijoollee keenya barsiisu. Positive language, healing language, encouraging language, constructive language jennee isa nuyi ijoollee keenya barsiisu. Language nuyi ijoollee keenya barsiisu. Positive language nuyi ijoollee keenya barsiisu. Isa duwwaa miti. Sagalee gaggaariin dubbataa jechuun wangeela dubbataa jechuusaati. Sagalee gaariin wangeela caala hin jiru. Lafa kanarraa inni kaan nama sossobuudha. Wangeelli garuu namaaf jireenya kenna. Nu sossoba miti, nu yaala miti, nu ho'isa miti, nu jajjabeessa duwwaa miti. Wangeelli nu geeddara, wangeelli nu fayyisa, wangeelli nu ijaara, wangeelli du'aa keenya kaasa. Niftaaleem akka borofa gadhiifameeti. Kanaaf sagalee gaggaarii dubbata. Mee laangweejii keenya keessa deebi'aati ilaala. Guyyaa guutuu maal dubbataa oolla? Maal dhaga'aa oolla? Maal dubbataa oolla?
Si'a baay'ee kan nuyi dubbannu suma dhageenyedha. Abaarsa dhagaa oolla, jibba dhagaa oolla, hinaaffaa dhagaa oolla, tuffii dhagaa oolla. Nummoo isuma kana deebisaa oolla, isuma kana yaadaa oolla, isuma kana yaalaa oolla. Jibba jibbaan moo'uun, du'a du'aan moo'uun, cufuu cufuudhaan moo'uun, ari'atamaan moo'uun hin danda'amu. Nuyi warra gadhiifamedha. Nuyi warra wangeelaati. Nuyi warra dubbii waaqayyootiin fayyedha. Niftaaleem ayyaana waaqayyoo waan qabuuf, ayyaana waaqayyoodhaanis immoo lammata waan dhalateef cinqii Yesuus Kiristoos fannoo qaraanii irratti godheen waldhaansoo qabee mataa seexanaarra ejjete morma seexanaa miciriqsee hojii seexanaa diigee kiyyoo seexanaa ciree waan dhalateef haleluuyaa. Amma immoo maalidha? Kan gadhiifamedha. Abbaan fedhe kiyyoon irratti haa qopheeffatu, hidhaan irratti haa akeeku. Abbaan fedhe akeekaaf karoora jaallate nurratti haa baafatu. Nu hidhuu hin danda'u. Waan waaqayyo nuuf qopheesse har'a asiin qabu, achiin qabu, asiin harkisu, achiin harkisu kan keenya gadhiifamaadha. Wangeelli Yesuus Kiristoos akka nuyi lammata hidhamuu hin dandeenyetti nu hiikeera. Hidhamantanii isin kana. Mootummaa keenya kan caalu jira, mootummaa waaqayyoo. Labsii keenya kan caalu jira, labsii wangeelaa. Ayyaana waaqayyoo kan caalu jira, ayyaana Kiristoos. Humna waaqayyoo kan caalu jira, hafuura qulqulluu. Karoora waaqayyootiin ol kan ta'e jira, karoora Yesuus Kiristoos nuuf qabu. Kan kanaa olii jira. Bu'uura keenya kan raasu jira, bu'uura ergamootaatiif, bu'uura raajotaa. Kakuu waaqayyo jireenya bara baraatiif nuuf kenne kan kana caalu jira. Maqaa Yesuus Kiristoosiin seexanni har'aa saayikoolojii keenya qabuu barbaada. Saayikoolojii keenya sooshaal miidiyaadhaan, meenistiriim miidiyaadhaan, ololaan, odeeffannoo wal bira daddabarsuudhaan ati du'aadha, ati abdiin qabdu, ati moo'amaadha, ati cabaadha, ati kufaadha, ati tuffatamaadha, ati dhiibamaadha. No, ani gadhiifamaadha. Kiyyoon koo narraa cabeera. Iyesuus narraa cabseera. Kan kana nuun jedhu immoo warra xonqaayii waaqeffatu, warra waaqa tolfamaatti sagadu, warra moortuu, warra waan adda addaatti waaqeffataa oolu, hafuura seexanaa, hafuura jawwee, hafuura xonqaayii, hafuura moortuu, hafuura warra mooraa dubbisuu, hafuura warra tibtaaba keessa oolu, isaantu hafuura nutti gadhiisaa oola. Numoosa dhaggeeffanneetu yaaddofna. No, inni nu wajjin jiru isa isaanii wajjiniin jiru caala. Inni nuyi amannu Kiristoos Iyesuus karaa garbicha waaqayyoonis moos nasib waggaa 130 dura kan inni nuuf erge saba keenyaaf kan inni erge meeshaan keenya meeshaa biyya lafaa caala. Billaan keenya billaa biyya lafaa caala. Sabni keenya isa kana amanuutu irra jira. Isa kanaan dhaabachuutu irra jira. Isa kana dubbachuutu irra jira. Niftaaleem kan gadhiifamedha. Gadhiifamuusaa maaliin beekna? Sagalee gaggaarii. Sagalee gaggaarii hin dubbata jedhe. Yaaqoobtu jedhe. Waa'ee Yihuudaa kana hin jenne. Waa'ee Yoosef kana hin jenne. Waa'ee Biniyaam kana hin jenne. Waa'ee Gaad, waa'ee Daan, waa'ee Niftaaleem, waa'ee Zaabiloon warra adda addaa kana hin jenne. Niftaaleem bira ga'ee garuu kun jedhe. Kun akka borofa gadhiifameetidha. Gadhiifamuusaa maaliin hin beeka jedha. Afaan isaatiin hin beeka, laangweejii isaatiin hin beeka jedha. Nama fayye maaliin beenna? Bifa isaatiin miti. Namni fayye adii miti, gurraacha miti. Namni fayye sooressa miti, hiyyeessa miti. Namoonni tokko tokko yoo fayyite dhukkubni sirra hin jiru jedhu. Yoo fayyite hiyyumni si keessa hin jiru jedhu. Yoo fayyite qambarriin sirra hin jiru jedhu. Yoo fayyite mana hidhaa hin galtu jedhu. Warri fayyee mana hidhaa keessa hin galaa, hin dhukkubsataa, hin rakkataa, hin hiraarfamaa. Ittuuyyuu warra fayyeetti gidiraan baay'ata. Mallattoo warra fayyee garuu afaan isaanii irra jira. Kana hundumaa keessatti maaliin mar'ummaan seexanaa kutu afaan isaaniitu wangeela dubbata. Haala kam keessayyuu dhaabatanii abdii labsu. Yaa diinaa abdii kutadhu. Kan koo olumaa, kan koo ifaadhumaa, kan koo jiraataadha, kan koo moo'aadha. Nan ba'a,
nan adeema, nan jiraadha, nan balladha, nan dhaala, nan moo'a, nan dandeessu, nan dhaabdu, nan takaaltu, hin waraanta garuu nan madeessitu, na darbatta garuu kuffistee nan hambistu, haala kam keessayyuu nan darba, abidda keessa naa wajjiniin gala, bishaan keessa naa wajjiniin gala, mana hidhaa diigeen ba'a, haala kam keessayyuu nan darba, jireenyi koo moo'icha, abdiin koo moo'icha. Maaliin beekna nama fayye? Afaan isaatiin. Warra boo'u wajjiniin yoo boonye, warra abdii kutatu wajjiniin yoo abdii kutanne, warra kufu wajjiniin yoo kufne, warra humna hin qabne wajjiniin yoo humna dhabne, adda ta'uun keenya maaliin beekamare? Bara dheeraa dura waldoota kiristiyaanaa tokkummaa afaan Oromoo irratti labseen ture. Kennaa waldaan kiristiyaanaa saba Oromootiif kennitu inni guddaan kennaa amantiiti, kennaa abdiiti, kennaa mul'ataati, kennaa jajjabinaati. Horii buusuun kan biraadha. Waan kan biraa keessatti hirmaachuun secondary. The most important, the top priority isa Niftaalem kennudha. Niftaalem maal kenna? Sagalee gaggaarii. Mana keessan keessa, maatii keessan keessa namni sagalee gaarii labsu jiraachuu tura jira. Namni haalan ilaalle, namni qabeenyan lakkoofne, namni waaqayyoon ilaalu, namni bara duwwaan ilaalle, namni waaqayyoon ilaalu barbaachisaadha. Niftaalem borofa gadhiifamedha. Maqaa Yesus Kiristoosin har'a sabni keenya haa gadhiifamu. From the captivity of negativity, from the captivity of pessimism, from the captivity of darkness, from the captivity of depression, from the captivity of division, from the captivity of Babylon. Maqaa Yesus Kiristoosin kanarraa Waaqayyo hurrii nu abaasu. Babylon hin kufa. Babylon hin kufa jedhan raajonni. Babylon hin kufa jedhan. Macaafa qulqulluu keessa raajota 16tu jira. Arfan isaanii major prophets jedhamu. 12 isaanii minor prophets jedhamu. Isaayyaasii kaasee hamma Milkiyaasitti. Jarreen kun maaliif ka'an yoo jettan humnoota empire warra Israa'eliin koloneeffatee ittiin caccabse Waaqayyo. Taankiin qaban, madfiin qaban, boombiin qaban, BM'n qaban, Air Force'n qaban, waraanan qaban, kan isaan qaban sagalee Waaqayyootu afaan isaanii irra jira. Isaayyaas kanaan tume, Daani'eel kanaan tume, Imbaaqoom asiin dhaye, Sofooniyaas asiin dhaye, Zakkaariyaas achiin rukute, Milkiyaas asiin dhaye, Amoos jalaan dhaye, Hoosee gararraadhaan rukute, Naahoom bitaadhaan dhaye, Milkiyaas achiin dhaye, utuma jedhanii lafaan dhaani. Dhumarratti Yohaannis cuuphaan dhufeetu labse. Kunoo hin dhufe gaa qorichi keessan jedhe. Iyesus Kiristoos addunyaadhaaf qoricha ta'e. Har'a dubbii Waaqayyoo warri hiikamne, warri wangeelaan hiikamne, warri hafuura qulqulluudhaan hiikamne kan nuyi dubbachuun nurra jiru Iyesus gooftaadha. Yaa dukkanaa hin dandeessu, yaa xunqaa'ii hin dandeessu, yaa hamattuu hin dandeessu, yaa jibbaa hin dandeessu, yaa warra nama jeestanii hin dandeessan, yaa du'aa hin dandeessu, yaa jal'inaa hin dandeessu, yaa xuraa'ummaa hin dandeessu, yaa cubbuu hin dandeessu, yaa jibbaa hin dandeessu. Kan nu hiike Iyesus, kan gooftummaa qabu Iyesus. Yeroo kana dubbattu hiikamuu keetu agarsiifta. Yeroo kana dubbattu fayyuu keetu agarsiista. Hiikamuu jechuun rakkina keessaa, physical problemii keessaa ba'u miti. Afuuraan freedom of the spirit. Babylon hin kufa. Babylon hin kufa. Babylon hin kufa. Babylon hin kufa. Jedha dubbii Waaqayyo. Hin kufa Babylon. Har'a gardaaffoon si fuuldura dhaabate, girgiddaan si fuuldura dhaabate, da'oon si fuuldura dhaabate, jibbi si fuuldura dhaabate, duuti si fuuldura dhaabate. Maqaa Iyesus Kiristoosiin hin kufa. Ilmaan namootaa boqonnaatti hin ce'u jedha dubbii Waaqayyo. Sadaffaa dubbii Waaqayyo waa'ee Niftaalem, waa'ee ayyaanaan quufeeraa erga jedhee booddee waan tokkoon itti darbaga. Inni jalqabaa dhalachuudha. Dhalachuun kun immoo seera uumamaa 30 keessatti sanuuf kennamedha. Erga dhalatanii booddee afaan banachuudha. Afaan kanaa immoo maaliin bananna? Waan gaggaarii dubbachuudhaan, wangeela dubbachuudhaan, negativity of keessaa baasuudhaan. Erga afaan banannee booddee sadaffaanii diina engage gochuudha. Waraana afuuraa keessatti galuudha. Waa'ee Niftaalem, waa'ee waraanaa irratti maaltu dubbatame?
dirree waraana gurguddaa keessatti Niftaaleem Dibooraadhaan kan filame waraana seene Niftaaleemi. Dheeraa seenaa isaa keessa naqu seera abboota firdii macaafa abboota firdii boqonnaa 5 lakkoofsa 18 irratti dubbii Waaqayyoo waan dubbatu qaba. Macaafa abboota firdii boqonnaa 5 lakkoofsa 18. Baay'ee jecha na gammachiisedha. Gosni Zebuloon saba du'aaf kutatedha. Gosni Niftaaleem jedha lafa lolaatti gara kuteeyyii turan jedha. Gosti Niftaaleem lafa lolaatti gara kuteeyyii turan jedha. Fira koo hin dhageenye yoo ta'e waan tokkoon sitti himaa. Jireenyi afuuraa jireenya lolaati. Jireenyi afuuraa jireenya wal'aansooti. Jireenyi afuuraa jireenya qabsooti. Maal ture Niftaaleem jedha. Warri Niftaaleem dirree lolaatti gara kuteeyyii turan jedha. Waraana cimaatu ta'e. Jeneraalota gurguddaa lama qaba ture Israa'el bara abboota firdii. Tokko Jeneraal Ehud, lammaffaa Jeneraal Siseera. Mootittiin bara sanaa haadha Israa'el kan jedhamtu Dibooraani waraana guddaatutti dhufe. Waraana kana namichi isaan qabate saragallaa sibiilaa duwwaa 900 qaba ture. Meeshaa gurguddaa doomineet isaan godheera. Waggaa 20 isaan biteera. Hin gameef. Gaafa gamuuf Waaqayyotti iyyatan. Kana booddee Dibooraan waa tokko goote. Siseeraa jeneraala sanatti ergiteetu dhaqiitii jette. Qomoo Israa'el lama keessaa warra Zebulooniif warra Niftaaleem keessaa nama 10,000 dhaqiitii foo'adhuutii dirree waraanaatti ba'ii Waaqayyo si wajjiniin ta'a. Namicha sanarraa dhukkee kaafteetu kana booddee nuyisi jireenya keenya haaraa birmadummaa bilisummaa keenya argannaa kana booddee dhaqiitii kana godhittiin jette. Siseeraanii dhaqullee nan dhaqaa jedheen. Yoo ati naa wajjiniin dhaqxe malee hin dhaqu jedheen. Haa ta'u erga akkas jettee si wajjiniin nan dhaqa. Injifannoon hin dhufaa jetteen. Maaliif? Maal qabdi? Vision of victory. Moo'ichi akka inni jiru beekti. Mul'ata sana waan qabduuf injifannoon illee hinuma dhufaa. Gaafa injifannoon dhufu garuu kreditiin isaa galanni isaa gara koo dhufa gara kee mitiitti jette. Haa ta'u jedhee fudhatee ka'e. Gaafa dhaquu ijoolleen Niftaaleem hin hiriirani jedha. Namni 10,000. Amalli isaanii immoo maal ture jedha. Hiriira sana keessatti gosti Niftaaleem lafa lolaatti gara kuteeyyii turan jedha. Har'a waan tokko dubbachuun barbaada. Wanti nurraa eegamu inni guddaan dirree waraana afuuraatti gara kuteeyyii ta'utu nu barbaachisa. Gara lamaan gara kuteeyyii jechuun garaa tokkoon warra lolan. Bitaatti warra hin gorre, mirgatti warra hin gorre. Isa kana humna afuuraa dukkana, humna Lucifer, humna Saaxinaa'el lafa keenya irratti hojjetu qilleensarraa cabsanii gadi buusuudhaaf. Afuura Faarsiif Meedoon, afuura Baabiloonotaa, afuura Empaayirotaa kan bulchu qilleensarra jira afuurri. Isa kana dubbii Waaqayyootu nu deeggara. Bara kana keessa warri waa'ee afuuraa qoratan Fuller Theological Seminary bar tokko Peter Wagner kana barreessee ture waa'ee territorial spirit. Territorial spiritini Horn of Africa irratti hojjetu jira. Kan tasgabbii dhawu, kan boqonnaa dhawu, kan bilisummaa dhawu, kan jireenya olaantummaa dhawu, kan aaragalfii dhawu, kan nagaa dhawu, kan jaalala dhawu, kan guddina dhawu, afuura Lucifertu jira. Territorial spiritin suni nuyi foon ilaalla bitaaf mirgaa foon dadhabaa bor kufu, foon dadhabaa bor akka tisiisaa biyyoo keessatti dhaqee biyyoo ta'u ilaalla. Waa'ee foonii miti. Foon sana gararraa sistamiitu jira. Sistamiin afuuraa suni Horn of Africa sana qabateera. Addunyaa lafaa kanarraa kan akka Horn of Africa nagaa hin qabne, tokkummaa hin qabne, jaalala hin qabne, eebba hin qabne lafa kanarra hin jiru. Warri deezertii Saharaa keessa jiran illee isa caalaa gammadaniitu quufanii jiraatu. Warri biyya Arabaa keessa jiraatan illee
nyaanni irraa hafeetu gatu. Lafti bokkaa qabu, lafti lafa qonnaa qabu, lafti qilleensa gaarii qabu, lafti laga qabu, lafti galaana qabu, lafti albuuda qabu, hiyyumaan, gadadoodhaan, garbummaadhaan, madaadhaan, boo'ichaan, jibbaan jiraata. Maaliif? Mandhee muummee Horn of Africa irra taa'ee baraa baratti sagantaatti mootummaatti yerootti darba kan hojjetu afuura consistently lafa sana qabatetu jira. Afuurri sun sirriitti lolamne. Afuurri sun sirriitti waraanamne. Afuura sanatti sirriitti xiyyeeffatamne. Afuurri sun sirriitti hin rukutamne. Kan afuura sana rukutu immoo wangeela Iyesuus Kiristoos. Warri lallabu, warri kadhatu, warri soomu, warri iyyu waan xixinnoodhaaf kadhata, waan xixinnoo abdata, waan xixinnoo lallaba. Territorial spiritiin sun kufuutu irra jira. Rukutamuutu irra jira. Nama fuudhee bineensa godha. Jaalala fuudhee jibba godha. Tokkummaa fuudhee facaasa. Wal gargaaruurraa wal jibbuu, wal jaallachuurraa wal jibbuu, wal wajjin jiraachuurraa wal dhiibuu, wal jiraachisuurraa wal ajjeesuu, wal dhiiksuu, wal hiikuurraa wal hidhuu, wal jajuurraa wal balaaleffachuu. Amma immoo gadarcaafatee dhuma jira. Gadarcaafatee namoota qabatee, miidiyaa qabatee, addunyaa qabatee, sirnaaf seera qabateetu hojjetaa jira. Waan tokko gaa ijoolleen Niftaalem jedha. Waraana keessatti gara kuteeyyii turan jedha. Isan nu barbaachisaarra. Warra garaa kutatanii xiyyeeffatanii afuura sirna seera haala yeroo bara dudduuba dhaabatee hojjetu. Waraanamutu irra jira. Kufuutu irra jira. Hamma yoomitti afuura nu boossisu, afuura xunqaayii, afuura qaallichaa, afuura mooraa dubbiftuu, afuura warra xibaartuu, afuura warra moortuu, afuura warra tolfattuu, afuura warra jibbaa, afuura warra sammuu namaa qabu, afuura warra bofaa, afuura warra jawwee waaqeffatu, afuura warra waaqa tolfamaa waaqeffatuun lafti sun qabame hamma yoomitti gara kuteeyyii turan jedha. Gara kuteeyyii turan jedha. Kanaaf mana keetiif loli, saba keetiif loli, biyya keetiif loli, dhaloota keetiif loli, waldaa kiristaanaatiif loli, wangeelaaf loli, soomiidhaan loli, kadhannaadhaan loli, jilbaan loli, raajiidhaan loli, dubbii wangeelaatiin loli. Yerooti kana gootu lafarraa, qilleensarraa, namoota dhuunfaadhaan, mana keessaa yerooti loli dudda isaatu rukutama. Bar tokko Raayinaard Bonkee biyya Jarmanii keessatti haala jiru mul'isa ture. Jarmanii keessatti yeroon tajaajilu jedhe. Afuura waraana addunyaa jalqabaa fi afuura waraana addunyaa lammaffaa Jarmanii irratti, biyya Awurooppaa irratti kaasee dhiiga ilmaan Awurooppaa barmeelaan dhugee gabbatee hamma gaaraa ga'e. Afuura hamma gaaraa tulluu guddaa ta'een arge Jarmanii irratti. Awurooppaa irratti dhugeedha. Jarmaniif Ingiliziin, Faransaayif, Poolaandiin, Hoolaandiif, Beeljamiin suniif sun akka wal hin jaallanne gamaa gamanatti hiree guutummaa addunyaa waraanatti naqee ilmaan namootaa moxoot godhee lafa kanarraa fixe. Afuura sanan argee. Har'aa afuura guddaa sanan argee. Ijoolleen Niftaalem ayyaanatu irra jira. Ayyaana sanaan garuu afuura sana hin rukutan. Si seeraan egaa hin dhaqe. Kana booddee namicha isaa waggaa 20 gabrummaadhaan isa qabe. Manuma isaa keessatti waraanaan eeboodhaan lafatti gadi maxxanseedha. Waan tokkoon isinitti hima. Bara kana ijoolleen Waaqayyoo guutummaa addunyaa irraa yoo jilbeenfanne, yoo gara kutannaadhaan soomne, yoo gara Waaqayyootti iyyine, yoo mul'ata injifannoo fuulduraa qabaanne, afuura Luusifar baroota dheeraadhaaf
lafa keenya irraa dhiiga dhuge maqaa ilma waaqayyoo Iyeesus Kiristoosiin lafatti billaa waaqayyootiin gammaxxansina. Yeroo sana lafti keenya aara galfata. Yeroo sana ijoolleen keenya dhalatanii guddatu. Yeroo sana hammannee galfanna. Yeroo sana nagannee buufanna. Yeroo sana barannee guddanna. Yeroo sana biyya ijaarranna. Yeroo sana tasgabbiidhaan jiraanna. Lolatti ijoolleen Niftaalem gara kuteeyyii turan jedha. Spiritual warfare. Kanaaf Efesoon boqonnaa 6 irratti hidhadhaa kan Phaawulos jedhe isa kana. Waraanni keessan fooniif dhiigaa wajjiniin miti. Isa waaqarra jiru mul'ata sana qabadhaati hidhadhaa. Hidhadhaa. Billaa afuuraa, kophee wangeelaa, mudhii hidhannaa dhugaa, gaachana amantii, qomee qulqullummaaf qajeelummaa, mataatti kan kaa'attan gonfoo ayyaana waaqayyoo fayyina waaqayyoo godhadhaa. Kana booddee waraanaa, rukutaa, alaqoota, abboota, aangawoota warra lafa keessan naannoo keessan bitu harcaasaa'edha. Harcaasaa'edha. Ilaalaa naannoo keenya. Sudaaniin ilaalaa, Jibuutii ilaalaa, Somaaliyaa ilaalaa, Eertiraa ilaalaa, Itoophiyaa ilaalaa, Gibsiin ilaalaa, Eertiraa ilaalaa, dukkana naannoo sana jiru. Isinitti agarsiisu. Morookoo maaf hin jiru kun? Mooritaaniyaa maaliif hin jiru kun? Maaliif Dubaayin hin jiru kun? Maaliif iddoo adda addaa hin jiru kun? Maaliif warri kaan nagaan jiraatu? Maaliif Ameerikaaf Awurooppaa iddoon kan biraa hamma ta'e tasgabbaa'anii jiraatu? Naannoon sun baraa hamma baraatti. Maaliif? Maaliif? Warri kaan qulqulluu ta'anii miti. Warri kaan qajeeloo ta'anii miti. Ayyaanni waaqayyo waan hojjetu qaba. Sirraaf anarraa garuu waraana barbaada. Garaa kuteeyyi turan jedha ijoolleen Niftaalem. Ani kana irratti garaa kutadheera. Yeroo dhiyoo keessatti soomaaf sagada guyyaa 40 labsuufan jedha. Televizyinii mo'aatiin Evangelical TV'dhaan guutummaa addunyaatti waggaa haaraa inni kan biyya Itoophiyaa utuu hin galin dura guyyaa 40 soomaaf sagada labsuudhaafan jedha. Achirratti barsiisa guyyaa 40 qopheesseera. Barsiisni guyyaa 40 guyyaa guyyaatti ergaa daqiiqaa 20 nan dabarsa. Ergaa daqiiqaa 20 kun maalirratti? Ijoollee eebba ijoollee Israa'el 12, eebba raajota 16, eebba ergamoota Kiristoos Iyesuus 12. The 12 apostles, the 16 prophets, and the 12 patriarchs. Jarreen kana irratti barsiisa 40 nan qopheessa. Barsiisa 40 kana irratti guyyaa 40 warra gara kuteeyyii wajjin nama lama maaliif hin taane? Nama miliyoona 2 maaliif hin taane? Guutummaa televizyiniidhaan waamicha goone kadhachuutu nurra jira. Territorial spiritiin hin mo'ama. Bara 2021tti hin gadhiifamna. Hin gadhiifamna waan gaggaarii dubbanna. Hin gadhiifamna afurri hin caba. Hin gadhiifamna eebbi keenya hin dhufa. Hin gadhiifamna afurri keenya nagaa argata. Mul'ata injifannoo qabna. Maalirraa kan ka'e? Ayyaana waaqayyoorraan kan ka'e. Dhumarratti waa'ee Niftaalem gaafa dubbatu Isaayyaas 9 irrattis akkas jedha. Bakka warri gad deebi'an Isaayyaas 9 ishee kana dubbiseen fixa. Isaayyaas boqonnaa 9 Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 1-2 irratti miidhessee dubbata waa'ee Niftaalem ammas. Niftaalem eenyuun akka ta'e miidhessee gaafa dubbatu warri dhiphina keessa turan si'achi dukkana keessa hin jiraatan. Inni bara durii biyya Zaabiloonii fi biyya Niftaalem gad deebisee bara dhufutti immoo biyya Yordaanos gama Galiilaa isa kan sabaa warra kaaniif ulfina hin kenna. Inni biyya Zaabilooniif biyya Niftaalem gad deebisee bara dhufutti immoo ulfina hin kenna. Inni gad deebisee hin kufa. Inni gad deebisee hin bada. Bara dhufutti immoo ulfina hin kenna. Dubbii waaqayyoon isinitti dubbataa jira. Miira koo keessaa, fedhii koo keessaa, foon koo keessaa, hawwii koo keessaan dubbadha miti. Isa caafame, isa barreeffameen isinitti labsaa jira.
bara dhufutti immoo attamittiin sabni dukkana keessa jiraatu na dhaga'i. Sabni dukkana keessa jiraatu ifa guddaa isaa hin arga. Warra gaaddidduu du'aa jala jiraniifis iftiin ba'aa. Haalelluuyaa. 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 Kana akeekni Waaqayyo nurratti qaba. Warra dukkana keessa jiraniif iftiin ba'a. Warra gaaddidduu du'aa jala jiru. Warra gaaddidduu du'aa jala deddeebi'uuf iftii hin ba'a. Waaqayyo ifa nan baasaa jedha. Dhumarratti gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos wangeela Yohaannis wangeela Maatiyos boqonnaa 4 irratti waan tokkotu ta'e. Seexanaa wajjiniin erga wal mormee booddee mormii seexanaa wajjiniin qabaachaa ture sana hundumaa moo'ichaan sagalee barreeffameen erga moo'ee booddee achi biyya onaa sana keessaa gaafa dhufu waan tokkotti himan. Maalin Yohaannis cuuphaan qabamee mana hidhaatti galeera. Beeka Yesuus akka inni achi hin baane akka inni wareegamu bareera. Yohaannis achi hin ba'u. Kanaaf maal gochuun nu wayyare? Itti fufu. Itti fufu. Itti fufuutu nurra jira. Yohaannis cuuphaan hidhameera. Kanaaf Iyesuus Kiristoos gaafa sana akkas godhe. Gara biyya Naazreetirraa magaalaa Naazreetirraa ba'eetu gara Niftaalemitti dhaqee gale. Zaabilooniif Niftaalemitti dhaqee gale. Niftaalem jechuun lafa itti fufuuti. Lafa du'uu, lafa karaattafuu, lafa baduu miti. Inni Yohaannis jalqabe itti fufa. Inni Yohaannis saaqee itti fufa. Yohaannis tarii hin argu ta'a garuu itti fufa. Ani ifatti hin arginu ta'a garuu itti fufa. Dubbiin Waaqayyoo kan inni jedhu itti fufaa. Eebbi kee itti fufaa. Kaayyoon ani siif qabu itti fufaa. Diinni karaatti hambisuu hin danda'u. Duuti hin hambisu. Hidhaan hin hambisu. Ajjeechaan hin hambisu. Jibbi hin hambisu. Xuraa'ummaan hin hambisu. Hiyyumni hin hambisu. Gadadoon hin hambisu. Duulli hin hambisu. Jibbi hin hambisu. Jibbattamiiti Yohaannisiin yoo jibban. Jibbattamiiti. Morma isaa qaliitii tirii godhiitti naa kenni jette. Jibbi karaatti hin hambisu. Iyesuus Kiristoosis ittuma adeema. Ittuma adeema. Addunyaan kun addunyaa gidirfamtuudha. Addunyaan kun addunyaa boo'ichaati. Addunyaan kun addunyaa dhukkubsattuudha. Haa ta'u iyyuu malee yeroo hundumaa dhugaan Waaqayyo garuu hin moo'a. Yeroo hundumaa ayyaanni Waaqayyo garuu hin injifata. Isin warri Waaqayyotti amantan. Har'a waldaa kiristiyaanaa Atlaantaa Joorjiyaa wajjiniin jira karaa Zoom. Akkasumas immoo guutummaa addunyaarraa evangelikaaliidhaan, moo'aadhaan, sooshaal miidiyaa adda addaatiin, Tiwiitariidhaan, Instagraamiidhaan, Feesbuukiidhaan, Yuutuubiidhaan guutummaa addunyaarraa kumaatamatu hordofaa jira televizhiniidhaanis. Kana hundumaatti ergaan qabu waan tokko. Waaqayyo har'a kan inni natti dubbate waa'ee Niftaalemi. Niftaalem nama ayyaanaan eebbaan quufedha. Dubbichi dubbii irree miti. Dubbichi dubbii baay'inaa miti. Dubbichi dubbii beekumaaf, ogummaaf, muuxannoof kanaa miti. Dubbichi dubbii ayyaana Waaqayyooti. It is not your strength. It is not your power, your experience, your expertise, or your wisdom. It is about the grace of God. Waa'ee ayyaana Waaqayyooti. Ayyaana Waaqayyootu lafa kana bulcha. Eebba Waaqayyootu lafa kana bulcha. Eebba Waaqayyootu olaanaadha. Ayyaana Waaqayyootu olaanaadha. Akkas kan jijjiiru ayyaana Waaqayyooti. Akkas jedha. Niftaalem kan ayyaana Waaqayyootiin quufedha. Kanaaf dhaali jedhameera. Dhaali. Maaliif dhaala? Tokkoffaa cinqiidhaan dhalate, moo'ichaan dhalate. Lammaffaa akka borofaa hiikamee gadhiifamee afaan isaa waan gaarii dubbata. Sadaffaa dirree waraanaatti gara kutannaadhaan lola. Seera macaafa abboota firdii 5:18 irratti gara kutannaadhaan lola. Hin sooma, hin kadhata, hin jilbeenfata, hin boo'a fuuldura Waaqayyootti. Isa kanaan moo'ata. Waggaa kana guyyoottan itti akkasumaan dabarse caalaa waggaa guutuu keessa the majority soomaaf sagadaan dabarse. Ammayyuu Waaqayyootti dabalaa nuun jechaa jira. Guyyaa 40
yeroo dhiyoo irratti hin labsina. Daraa jechuun barbaada guutummaa addunyaa irraa warri dandeessan guyyaa 40 gara kutannaadhaan gara Waaqayyoo adan harkisnee Si'ool iddoo isaaf ta'utti gad darbatamutu irra jira Hafuurichi. Yeroo sana lafti keenya aara galfata. Yeroo sana sabni keenya boquusaa ol qabata. Yeroo sana nama taanee ulfina Waaqayyootiin deddeebina. Kan biraa akkuma Isaayyaas 9 irratti dubbatu warri dukkana keessa jiru ifa argaa. Warri yaaddoo gurguddaa keessa jirus hin boqota. Akkas jedha Waaqayyo karaa wangeelaa itti fufaa. Eebbi kee itti fufaa. Kakuun kee itti fufaa. Karaatti naftu itti fufaa. Yordaanos karaatti nambisu. Herodos karaatti nambisu. Philaaxoos karaatti nambisu. Naazreetitti naftu itti fufaa. Qifirnaahomin dhatta. Itti fufaa. Lafa Galiilaa dhatta. Itti fufaa. Lafa Niftaaleem dhatta. Lafti Niftaaleem ayyaanni Waaqayyoo fufsiisaadha. Ati fufaadha. Fufaadha ati karaatti naftu. Itti fufta. Eebbi kee itti fufa. Tajaajilli kee itti fufa. Maalirraan kan ka'e? Ayyaana Waaqayyoo isa Kiristoos Iyesuus siif kennerraan kan ka'e. Because of the grace of God. Ayyaana Waaqayyoo irraan kan ka'e. Itti fufa. Gooftaan koo Iyesuus Kiristoos bakka jirtan guutummaa addunyaatti isinaa eebbisu. Tajaajila kan biraadhaan iddoo kana deebinee wal argina. Hammasittuu kadhannaa keessanitti jabaadhaa. Dubbii Waaqayyootti jabaadhaa. Mul'ata moo'ichaa of fuuldura kaa'a. Mul'ata boo'ichaa miti. Mul'ata gaddaaf gadadoo miti. Mul'ata abdii kutannaaf duukkanaa miti. Mul'ata yaaddoof sodaa miti. Mul'ata abdii kutatanii karaarraa ce'u miti. Mul'ata ayyaana Waaqayyoo isa nama gargaaru, isa nama dhaabu, isa nama ijaaru mana keessan keessatti haa roobu. Haa turu, haa buluyyuu malee akkuma Waaqayyo mana koof mana naasisee yaadatee har'a guyyaa waggaa 10ffaa ayyaaneffanne. Mana tokkoon keessanitti waan isin eegaa jirtan wanti karaarraa jallate karaatti deebi'a. Wanti kufe hin ka'a. Wanti hin jiru jettan hin argama. Utuu abdiin kutatin gargaarsa ayyaana Waaqayyootiin itti cichaa itti fufaa. Waaqayyo isa jalqabee hin xumuraa. Gooftaan koo Yesuus Kiristoos isinii wajjiniin haa ta'u. Wangeelli inni jiraataan nama jiraachisa. Wangeela kanaan gara fuula duraatti adeemaa. Waaqayyo gooftaan koo isin haa eebbisu. Bakka jirtanitti eebbifamaa. Hin kadhanna Waaqayyoon. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin yeroo kana sin kadhadha. Tokkoon sabni kee haala adda addaa iddoo adda addaa keessa jira. Rakkina dhuunfaa qabna. Rakkina maatii qabna. Rakkina waloo qabna. Rakkina biyyaa qabna. Rakkina sabaa qabna. Rakkina haalaa qabna. Kana hundumaa keessatti garuu wangeela kee qabanneetu dhaabbanneerra. Nuyi dhaloota Niftaaleemi. Nuyi dhaloota ayyaana quufee. Nuyi dhaloota eebba quufee. Nuyi dhaloota raajiin nurratti dubbatame dhaalii dhaloota jedhamedha. Garuu yaa Waaqayyoo adeemsa kana keessatti akkuma Niftaaleem waldhaansoo carraaqqii yaalii guddaadhaan karaa ilma kee Yesuus Kiristoos lammata dhalachuu keenya akka hubannu ati nu gargaari. Dhalanneerra waan haaraatti. Dhalanneerra jireenya haaraatti. Dhaloota haaraan qaba. Ani nama haaraadha. Ani abdii haaraan qaba. Ani biyya haaraan qaba. Ani namummaa haaraan qaba. Ani hafuura haaraan qaba. Ani kakuu haaraan qaba. Jennee akka of ilaallu maqaa Yesuus Kiristoosiin ati nu gargaari. Sin kadhadhaa gooftaa Yesuus yeroo kana. Akkuma Niftaaleem yaa Waaqayyo. Akkuma Niftaaleem mul'ata moo'ichaa qabaachuu akka dandeenyutti ati nu gargaari. Akkuma Niftaaleem saba gadhiifamee hiikame. Saba abdii kutannaa hin odeessine. Saba abaarsa hin odeessine. Arrabsoo, jibba, xuraa'ummaa, hinaaffaa kanarraa kan qulqullaa'e saba wangeela dubbatu. Saba wangeela amanu, saba wangeela faarfatu, saba wangeela raaju, saba wangeela dubbatu, saba moo'icha dubbatu, saba du'aa ka'uu dubbatu, saba mootummaa jireenya bara baraa dubbatu, saba arrabni isaa dibame, saba arrabni isaa abidda tufu akka taanu ati nu gargaari. Dubbii keenya dura diinni hin dhaabatin, dubbii keenya dura dhukkubni hin dhaabatin, dubbii keenya dura kaayyoon seexanaa fi kiyyoon seexanaa hin dhaabatin. Dubbii nuyi dubbannu akka abiddaa
xuraa'ummaaf yakka lafa sanarraa haa nyaatu. Sin kadhadhaa yaa Waaqayyo. Ijoolleen Niftaalem waraana keessatti gara kuteeyyii turan jedha. Sodaa nu keessaa balleessi. Yeroo seexanni wacu, yeroo seexanni iyyu, yeroo seexanni fincilu, yeroo seexanni warraaqu, yeroo seexanni dhaadatu, yeroo seexanni ija babaasu, sodaannee warra baqatan otoo hin taane akka Daawit maqaa Waaqayyo Waaqa jiraataatiin sitti dhufa. Ati waan baay'ee qabda. Ani garuu maqaa Waaqayyo Waaqa jiraataatiin sitti dhufa. Gooliyaad hin kufta. Nabukadanaatsoor hin kufta. Baabiloon hin kufta. Asoor hin kufta. Daariyoos hin kufta. Bilxaasoor hin kufta. Fara'oon hin kufta. Philaaxoos hin kufta. Herodoos hin kufta. Qeesaar hin kufta. Dubbii Waaqayyoo isa jiraata. Warra dubbatan akka Niftaalem gara kuteeyyii ta'anii qulqullummaadhaaf qajeelummaadhaan warra gara fuulduraatti adeeman ta'utti nu gargaari. Abdii Isaayyaas nu keessatti hori. Itti fufiinsa Kiristoos Iyesuus nu keessatti hori. Warra karaatti hafan akka hin taane nu gargaari. Wangeelli kee harka keenya qabee karaa nutti agarsiisaa gara fuulduraatti akka adeemnu ati nu gargaari. Kana hundumaa sitti kenneera. Kana hundumaa yaa Waaqayyo haara'uun warra sagalee kana dhaga'u hundumaatiif haa ta'u. Anas garbicha kee na gargaari. Gooftaa Yesuus Kiristoos waldaa Atlaantaa gargaari. Waldoota addunyaa guutummaarra jiran amantootaaf qulqulloota gargaari. Yeroo soomaaf sagada guyyaa 40 qophaa'aa itti qophaa'aa jirrurattis nu gargaari. Warra moo'ichaaf, warra injifannoo, warra kallattiif kaayyoo akka taanu irratti nu gargaari. Maqaa Waaqayyo Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, mootummaaf injifannoon kan isaa kan ta'e, ayyaana isaatiin saba isaa kan quubsuuf kan geggeessu, maqaa Waaqa keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Isa kanaan si kadhanneerra, bara fuuldura keenya jiru ati nu eebbifteetta. Isa kanas simanneerra, ammaa kaanee dhaaluudhaaf, moo'uudhaaf, boqii ol qabatanii adeemuudhaaf gadi baana. Yeroo kanatti ati nu gargaari. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. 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 Gooftaa Yesuus isin wajjin haa ta'u. Ameen. Ameen. Ameen.